Silaa mataan kee qulfiidhaati. Suusii natti taate walla. Wallaati mataan kee qulfiidha. Laa suusii natti taate yaa mee asina jedhe. Achi narraa deemi, achi narraa deemi. Maal? Achi narraa deemi. Laa suusii natti taate hin jedhamu. Achi narraa deemi siin jedhe. Maal? Nan tuqin harka keetiin. Maali? Labbadlaa fidee garaa si kaa'ani. Maali? Ati fayyaa hin qabduuti. As jedhe kaasee dhungadhamu. Achi narraa deemi. Kaasee dhungadhaa jedhe kaama jedhe. Hayi. Narraa deemi siin jedhe. Maali? Dhageessu gurri Maal? siin dhaga'u. Maal Laal burcuqqoo kana gara mataarra si cabsani. Sababni maal? Tilifoona kana mataarra si cabsa. Sababni maali? Achi narraa siqiiti taa'i. Maal waan balleesse? Qoy dheengaddati maaliin na xudde? Maaliin na xudde dheengadde? Maali si tuqama? Ammallee achi narraa siqii taa'i. Maa guyyaa meeqa sadarkaan turre? Jaartii hamaati. Achi narraa siqii maaltu jaartii kee Jaartii tiyyaa, haadha ilmaan tiyyaati. Dhugaa dubbachuudhaaf si yaade, si hojii rafuu barbaade, si kadhadhee, waa meeqa siin jedhee si dadhabe. Ati deemiti saroota lafaan rafi yoo barbaadde. Kanaafuu dirqama kiyya jaartii tiyya osoo namni isiin na jala deemtee na bira na jala heerumini jedheeti kalaas. Maaltu jaartii kee na godhe? Kalaas amma sun kutee miree amma booda barre Ati dubbiin hin jiru. fayyaan qabdu otoo dhuman dhibee qabaattee otoo kan abbaa faana barbaadde faana gangalataa ooltee dhuftee na faana raftaa otoon ulfaa'ee gannaa garaan kiyya madaadha. Ati akkamitti akkana gootamee yaaddu? Silaati mataan kee qulfiidha qollofamaa. Yoo ulfaafte maa rakkoo warri of keessa baafta, rakkoon qabu. Of keessaa baastaa. Yookaan deettaa, yoo fedhin deetta. Akkuma ati Yoo fedhe of keessa. Akkuma ati nyaata nyaattee shintibeetii dhaqxee of keessaa baastu kana seete. Jechuun gaa yoo ulfoofte, akka isaa yoo ulfoofte of keessa baatu, yoo fedhin deettaa sin jedhee bara. Amma afaan kee kanarratti akkana hin jedhiniiti. Ati maal la goote dheengadde? Maal si godhe? Maal la goote akkana na goote? Maal si godhe? Maal si godhe? Si kadhadhee si dadhabnaani. Ani akka raftu ani kalaas wanni si dabre dabre miree amma kalaas san dhiifama naa godhiiti. Dhiifama maal si godhe? Amma san dhiifama si gaafadheeti, kalaas akka haarawaatti guyyaa tokko tokko si dabalaa dhufee akka wajjin jiraannu barbaadan. Si dabalaa dhufee. Ani of ajjeesurra naa wayyuu. Kan dheengaddaayyuu dhiqadhee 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 garafa kee kana xurii kee kana waan hin ta'u wallaalee jira, of jibbee jira ammallee. Lubbuun of ajjeesu of ajjeesinaan jechaa jirte. Of jibbite? Ee. Ana immoo suusii nattee guyyaa irraa dhugaa dubbachuudha guyyaa hundaa asuma dhufa asuma dhufa yaani asuma deem deem na godha. Deemiiti warruma dura baratte faana akkas godhadhati. La an dhugaa dubbachuudha dubartii takka tasii qixxeessuu qabu jaaltu. Dhugaa Kan naan qixxeessitu hin qabdu. Jaalattee jibbitee dubartii takkitti tasii qixxeessu hin qabu. Ani immoo nama akka kee jibbu duniyaa kanarraa hin jiru kaa, duniyaa kanarraa nama akka kee jibbu hin jiran. Ana immoo duniyaa kana namni akka kee jaaladhu hin jiru, kalas akkasuma rakkoo hin qabu. Kanaafuu dirqama har'allee ani ulfaa feeta, ulfaa feena ati. Ulfaa feena adii. Kan ulfaa'ee da'eettu rakkadhe. Maa si rakkisa kala wajji araarama. Osaan eerumee nan ulfaa'ee jaarsa koo faana kan kabaja naa kennu faana ulfaa'ee bultii ijaarradhee wajjin ulfaa'ee akka barbaade ta'ee ijoollee kiyya waliin guddifannee akkasitti barbaada kan keessatti kenne hunda ishee. Laa akkasanii rakkoo qabu, namni amma erga takka heerumtee ilmoolee lama dhaltee booda maal gotaa deemtee heerumtee maarree kana jettallee mitiiti. Sin galchu 10 yoo Walitti deebinee 10 yoo mucayyoo dhale sin dhageeffadhu. galchu. Mucayyoollee fidee walitti araaramnee afaan nagaatiin waa hunda yaanii walii gallee akkasii jiru bareedduu jiraan. Araarama kee Sii kanan galaame fedhu kaan. kanaaf haguma araaramnuufu halas ayya araaramnu. Araarama kee kanan Kai fedhu. Kai kala wanni Laala mataan kanaan si dhayin narraa beekee. Wanti dhumatu bar dheengaddu dhumate. Ani wallee Ulmaa baatee mire kanaan kana. mataa si dha'uun dadhaban. Kanaan mataa si dha'ee si baqaqsuun dadhabu. Nama qasuu yoo fete rakkoon qabu. Ulmaa baatee mire wanni biraa maal fete? Kala amma booda sin dhukkuba bar. Kan dheengaddaa yoo garaa of jibbeen siin jedhe, of jibbee waan hin ta'u qaama hunda kiyya dhiqadhee of jibbeen siin jedhe. Rakkoo ammallee rafnee kana dhiqadhu yoo Amma fete. dhabdee samoona kana. Dhaggeeffadhu kaa. Hin jirani dubartiin kan itti taphattu. Yoo fete, yoo ijoollee illee hin baay'ifadha jettee jechuudha ulfoofte, yookaan immoo qoricha fayyadamtee ana sii bita kennini akkasitti wal deemnee hojii jiraan. Rakkataa kadhataa qoricha mallaa bittaa miti ka'e bahe. Baay'ee sarara. Hin beeku, bakka barbaadde Gara dhaqee keessa siin gadi. jedhame. Deesi Maal gara irraa kee- fagaatte? Gara kee maaliin siqaa miti? Ha? Gara kee maaliin siqaa miti? Kabaja kee eeggattee baatamu. Zayitii danfisee sii fida. As biluu dhufe dhugaa dubbachuudha gadi bu'uun jiru. Osoo bulleeta. Yaani danfisii natti naqee jechuu jirtu. Eedan osoo bullaa sin jiru wanti zayitiin atu bar dhugaa afaaniin jette malee na jaalattaan beeka. Sin jaaladhaa. Wallaa na jaalatta, afaanumaan jette malee akka ati na jaalattu. Maraataa karaarra jaalachuu irra naa wayyuu ani. Wallaa afaanumaan jette malee dhibbaan dhibba akka na jaalattu hin beeka jedhe. Eedan akka laata akkasitti as bullata. Awwallee maraataa karaa irra Daa'ima illee jaalachuu irra naa dhageeffadhu wayya. amma dhageessi, daa'ima fudhadhuuti koottu eedan asii fataa jennee Daa'ima fidee dhufa. Fataa jennee Daa'ima kan fidee dhufa. Kan deessee natti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkam nagaa fayyaa keessan jirtanitti nagaa qabna alhamdulillah. Ammallee bakka jirtanitti nageenya Rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa egaa har'aan tana maal qabattee nuuf dhuftee jechuun keessa hin oolu. Har'a waan ajaa'ibaatiin qabadhee isinii dhufe wanni qabadhee isinii dhufe kunillee waan hedduu takka isinis ajaa'ibu anallee hedduu hedduu takka na ajaa'ibe yoon isinii hime isinis ni ajaa'iba jeetii yaada maaliif jennaani. Yeroo hedduu akka itti naaf isinillee quba qabnu akka Caaltuu itti miidhamu jirtu hajjiin akka itti dararu jiru akka itti isii cinqu jiru akka itti isii dawwaqsee isii uf quba hin qabne haadharra fi ilmoo adda baasee guyyaa 2 asitti wajjin akka argitaa oolee itti taphatee viidiyoo hundirraa waraabbatee kute isinis ni beektan jeetii yaada. Garuu mootuyyuu namni akkana nama godhee akkamitti miidhamtee hin jirtu namaan jedhaa jechuun keessan oolu akka itti isiin miidhamtee hin jirre akka isii fedha isiitiin waan san goote jechuudha. Fedha isiitiin waan san goote yoos jedhu beekaa dawwaqtee maarree taate jechuun osoo hin taane hajjii feetee yaammachuu jirti jechuudha dhugaa gabaabduu dubbii. Amma sun xiqqaattee fi kan inni akkasitti taphatee dhufe deeme xiqqaattee fi ka hajjii yoonii fi arganii waraananii ajjeesa. Anumaa fi isatu lamaan keenya keessaa tokko jiraata jettee akkasitti harakaata kijibaa gootee kunoo amma jechuudha hajjii itti dawwalee inni itti dawwalee jennaan eessa jirtaa jedheeni isiin illee jirtettiin achi boodanii hin jedheen ati eessa jirtaa jetteen isiin. Dhufaa hin dhufaa jennaani koottu kalaas jetteen jechuudha. Ani ammoo baalxoo uffadhee duraanuu gabba'uuf deema. Bayee ala jira. Anumaa bayee saalaa kana gubbaa dhaabbatu sagalee isaanii telefoonaan haasoftu dhaga'e jechuudha. Achumaan yeroo isiin illee uffattee gabba'uu deemti hammaama seenee. Hammaama seeneetumaa waan isaan haasawan hanga xumuraa dhageeffadhe. Yeroo dhageeffadhu isiin amma maal na beekti bayee qaataa kuteen na beekti qaataan baafadhee balaas kuteen akkanuma kuteen na beekti. Tasan hammaama keessa dhaabachuu jira jechuudha. Hammaama keessa dhokadhee hanqee isiin baatu eegee qulfiin qabaa waan ta'eef manatti ol deebi'ee maaliif haasawee kaameeraa kiyya dhoyfadhee yeroo wal argan isaan maal isaan akka waliin jedhan maaliif booda viidiyoo laallee yaa'anii dhufuuf deema isiin illee itti mari'attee hin dhufa jedhanii koottattee jette jechuudha. Viidiyoo tana duratti gaa waan ta'u deemu rabba moodhaalutu beeka jechuudha. Isaan gizee wal argan maal akka isaan godhan rabbii malee namni hin beeku waan taateef jechuudha. Yoonii fi viidiyoo kana keessatti wanni kalaxaa akka jira taatee akka isaan viidiyoo kana keessatti dogongoranii waan biraa hojjetan taate viidiyoon gadi hin dhiifamu diliitu godhaa jechuudha. Yoonii fi isaan ammootu egaa Caaltuu akkuma inni taphate deemee jirti. Eegas booda hajjii fi isii waliin arganii hin jirani. Yoo wal arganii tumaani itti maramtee habiibii keettee taqabbalte. Waan sun waan fedhe isiitiin godhame wanni nama yaachisuuf nama dararuu hin jiru jechuudha. Yoo ammootu dhugumaan isiin osoo isiin quba hin qabaatin akka isiin jedhisanitti harkatti waa dibatee waa isii cabbaxee akkasitti isii dawwaqsee akka barbaade wajjin ta'ee kan biraa deeme taate isitu miidhamaa jira. Garuu ammoo koottuu koottu ee jechuun isii sanumaan gurra kiyyaa dhaga'e jechuudha. Koottu ee jettee kalaas mana jiraa ee koottu jettee jechuudha. Ee koottu afaan nagaa kanaan jetteen illee sanuu nama lolollee irratti hin fakkanne garuu kan viidiyoo tarkeetti waan ta'u taa'u walumaan kan agarru taanaa akka laxa dhaga'ee isimaatu iyyuu akkasitti kokkolfaa gammachuudhaan koottu caa hajjiin jedhee viidiyoo tana keessatti adda baafanna. Yeroo isaan wal arganii hajaa walirraa fixatanii adda bayanii viidiyoo ol deebi'ee kaameeraa kiyya dho'is kaa'ee kan viidiyoon sa'a 3 waraabee sa'a 4 waraabee sa'a 5 waraabee hanga isaan hojjetaa irra bu'aa beeka yookaan oolanii buluu danda'anii waan isaan godhan irra bu'aa beeka gaa waan daa'imni isii as hin jirreef jecha waan daa'imni isii geelee isii bira dhiifattee dhufte jecha hin turtu akkam guddate sa'a 2 3 turte. Viidiyoo gaa irraa murreeti akkasitti waan isaan yoo waa balleessanillee viidiyoo dileetiin godha waa balleessuu baatan isiniif gad lakkifamti. Kanaafuu ammaan tana maaliin godhuu deemaa kaameeraa kiyya dho'effadhee baalxoo kiyyatti deebi'ee akkuma duraan anaan kutan na beekti mire akkasumatti kutaa ofiif hajjii wal qabatanii dhufuu deeman jecha hajjiifsi jechuudha. Harka walirra kaatanii utuu hin dhufin ani daanjarri maxxanu jira malee jaarsummaa jaartii dhugaati. Hundaafuu gaa viidiyoo yeroo isaan adda bayan boodaan kaameeraa kiyya dho'effadheetiin deemuu deemanis rabbiin kaameeraa illee rabbi haa jabeessu akka hin cabneedha. Inni keessatti wal daddarbanillee hin beeknu kaadheetiin baafadhaanii yeroo deebi'u jechuudha viidiyoo walumaan kan daawwannu ta'a jechuudha waan hajjii fi Caaltuun wajjin wal arguu deemaniif maal akka wajjin godhuu deeman walumaan agarra. Hanga xumura viidiyoo turtii gaarii hajjii fi Caaltuu hojjetan booda jechuudha. Baay. ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥሬ ቀን ቀን ጠብቆ Dadhabe. Eenyu? Seeni zaalikaadha. An kiyyaa fureef dhufa seeni abbaan barbaaddan. Maali gurri siin dhagahamu seeni banaadhaan siin jedhe. Kaamilaa natti hin taphatin seeni yoo seente. Seenan ka'ee banuu hin danda'u dadhabee dhufe. Yaa Rabbi sabbirnii bas. Maal ulaan bantu kaata? Si eeda. Si Keessi maal? maal gochuu dhufte? Maal gochuu dhufte? Maal gochuu dhufte? Koo duraan hin. Ana kosin. Mana bakka taarta. Silaa mataan kee qulfiidhaati. Suusii natti taate walla. Wallaati mataan kee qulfiidha. Laa suusii natti taate yaaki. Mee asna jedhe. Achi narraa deemi achi narraa deemi. Maal? Achi narraa deemi. Laa suusii natti taate hin jedha. Achi narraa deemi siin jedhe. Maal? Nan tuqin harka keetiin. Maali? Lebbadlaa fidee garaa si kaa'ani. Maaliif? Ati fayyaa hin qabduuti. As jedhe kaasee dhungadhaa. Achi narraa deemi. Kaasee dhungadhaa jedhe kaama jedhe. Hayi. Narraa deemi siin jedhe. Maali? Dhageessu gurri Maal? siin dhaga'u. Maal? Laal burcuqqoo kana gara mataarra si cabsani. Sababni maal? Telefoona kana mataarra si cabsa. Sababni maali? Achi narraa siqiiti taa'i. Maal waan balleesse? Qoy dheengaddati maaliin na xudde? Maaliin na xudde dheengadde? Maalis tutama? Ammallee achi narraa siqii taa'i. Maa guyyaa meeqa sadarkaan turre? Jaartii namaati. Achi narraa siqii maaltu jaartii keessa Jaartii tiyyaa haadha ilmaan tiyyaati dhugaa dubbachuudhaaf si yaade si hojii rufuu barbaade si kadhadhee waa meeqa siin jedhee si dadhabe. Ati deemiti saroota lafaan rafi yoo barbaadde. Kanaafuu dirqama kiyya jaartii tiyya osoo namni isiin na jalaa deemtee na bira na jala heerumini jedheeti kalaas. Maaltu jaartii kee na godhe? Kalaas amma sun kutee miree amma booda barree Ati dubbiin hin jiru. fayyaan qabdu otoo dhumaan dhibee qabaattee otoo kan abbaa faana barbaadde faana gangalataa ooltee dhuftee na faana raftaa otoon ulfaa'ee gannaa garaan kiyya madaadha. Ati akkamitti akkana gootamee yaaddu silaati mataan kee qulfiidha qullufamaa. Yoo ulfaafte maa rakkoo waree of keessa baafta rakkoon qabu. Of keessaa baastaa. Yookaan deettaa yoo fedhe deetta. Akkuma ati Yoo fedhe of keessa. Akkuma ati nyaata nyaattee shintibeetii dhaqxee of keessaa baastu kana seete. Jechuun gaa yoo ulfoofte akka isaa yoo ulfoofte of keessa baatu yoo fedhe deettaa sin jedhee bara. Amma afaan kee kanarratti akkana hin jedhiniiti. Ati maal lagoote dheengadde? Maal si godhe maa? Maal lagoote akkana na goote? Maal si godhe maal si godhe si kadhadhee si dadhabnaani. Ani akka raftu ani kalaas wanni dabre miree amma kalaas san dhiifama naa godhiiti. Dhiifama maal si godhe? Amma san dhiifama si gaafadheeti kalaas akka haarawaatti guyyaa tokko tokko si dabalaa dhufee akka wajjin jiran barbaadan. Si dabalaa dhufee. Ani of ajjeesurra naa wayyuu kan dheengaddaayyuu dhiqadhee garafa kee kana xurii kee kana waan hin ta'u wallaalee jira of jibbee jira ammallee. Lubbuun of ajjeesinaan jechaa jirte. Of jibbitee? Ana immoo suusii nattee guyyaa irraa dhugaa dubbachuudha guyyaa hundaa asuma dhufa yaani asuma deemna godha. Deemiiti warra dura baratte faana akkas godhadhate. La an dhugaa dubbachuudha dubartii takka tasii qixxeessuu qabu jaaltu. Kanaan qixxeessitu hin qabdu. Jaalattee jibbitee dubartii takkitti tasii qixxeessuu hin qabu. Ani immoo nama akka kee jibbu duniyaa kanarra hin jiru kaa duniyaa kanarra nama akka kee jibbu hin jiran. Ana immoo duniyaa kana namni akka kee jaaladhu hin jiru kalas akkasuma rakkoo hin qabu. Kanaafuu dirqama harallee ani ulfaa feeta ulfaa feena adi. Ulfaa feena adi. Kan ulfaa'ee da'eettu rakkadhe. Maas rakkisa kala wajji araarame. Osaan eerumee nan ulfaa'ee jaarsa koo faana kan kabaja naa kennu faana ulfaa'ee bultii jaarradhee wajjin ulfaa'ee akka barbaadde ta'ee ijoollee kiyya waliin guddifannee akkasitti barbaada kan keessatti kenne hunda ishee. La akkasanii rakkoon qabu namni amma erga takka heerumtee ilmoolee lama dhaltee booda maal gotaa deemtee heerumtee maarree kana jettallee mitiiti. Kalaas walitti deebinee mucayyoo dhageeffadhu mucayyoollee fidee walitti araaramnee afaan nagaatiin waa hunda yaanii walii gallee akkasii jiru bareedduu jiraan. Araarama kee kana fedhu kaan. Kanaaf haguma araarnuufu halas ayya araarnu. Araarama kee kana fedhu. Kai kala wanni Laala mataan kanaan si dhayin hin irraa beekee. Wanti dhumatu bar dheengaddu dhumate. Ani wallee Ulmaa baatee miree kana. Kanaan mataa si dha'uun dadhaban. Kanaan mataa si dha'ee si baqaqsuun dadhabu. Na baqaqsuu yoo fete rakkoon qabu. Ulmaa baatee miree wanni biraa maal fete? Kala amma booda sin dhukkuba. Kan dheengaddaa yoo garaa of jibbeen siin jedhe of jibbee waan hin ta'u qaama hunda kiyya dhiqadhee of jibbeen siin jedhe. Rakkoo ammallee rafnee kana dhiqatta. Amma maal gochuu dhufte? Wajji rafna. Kan bayi gadi. Kabaja keetiin kabaja kee eeggadhuuti. Kan bayi kabaja ofirraan fuudhiiniti. Baay'ee sarqareen. Bakka barbaadde deemtaree. Daa'ima kelee na mul'isa daa'ima illee ilaalu fedha. Hin mul'isu leessitti mul'isa. Maal? Maalirraa qabdi daa'ima kiyyarra? Maa daa'ima qilleensa naltee daa'ima qilleensaan kiyyuma daa'ima. Qilleensaan Atamma kanaafuu jecha nama dhageeffadhu jecha kaamilaafa jecha uummanni si kijibu dhageeffate. Badaa ta'ee gaarii ta'ee anumatu siif jaarsa. Si galaami dhugaa dubbachuudhaaf yaani amma alhamdulillah wanni waan sirreessaa deemaa jira. Maatii kiyyaallee barbaada wal si barsiisa. Nan barsiise. Akkasitti dhageeffadhu. Barachuun barbaadu kan maatii kee maalirraa fuudhan? Leeja barachuun barbaada. Ammaan irraa fuudha baradha Kalaas, waa asii baafii. Achi narraa deemi. Waa asii ga'ee. Achi narraa deemi. Asii ga'ee ta'a, asii. An sin cabsin harka kee kana sin cabsin achi narraa deemi. Asii ga'ee ta'a rakkoo. Sin cabsin harka kee kun cabdee baatattee deemuu barbaaddati. Yaa kaa wannaan godhin kaa jecha namaan dhageenya asii yaani waa hundi erga bakka ni kaasan illee ni sirreeffanniti. Ni kaan tokko hin jiran heerumuuf hin deema. Akka tasaatti akka ulfoomne dhageeffadhu kaa. Yoo wannaa malee illee ulfaan hin ta'u waan ta'eef dhaqnee achi illee waraqaa illee sirreeffanne. Si galaame kala san booda Haa yoo dubartii feete dhabdee samoona kana. dhageeffadhu kaa. Hin jirani dubartiin kan itti taphattu. Yoo feete yoo ijoollee illee hin baay'ifadha jettee jechuudha ulfoofte yookaan ammoo qoricha fayyadamtee ana sii bita kennini akkasitti wal deemnee hojii jiraan. Rakkataa kadhataa qoricha mallaa bittaa miti ka'e bahe. Baay'ee sarara. Hin beeku bakka barbaadde dhaqee siin jedhame. Kan irraa gadi bahi bas. Ka'i. Laa garri kun jiru walla. Ana amma dhugaa dubbachuudhaaf ana moonni dhufee fi. Anan mana sii dhiisee baagaati ba'uu baannaan. Anan mana sii dhiisee baati ba'uu baannaan. Sababni baatummaa. Kalaas ati hin baatuu mira sii dhiisee ba'a. Baatee siree ta'e. Sin galchu bakka barbaade yoo dhaqe. Laa wanni akkasii. Bakkuma ati jirtu kana taa'uun xurii natti fakkaata. Laa wanni akkasii hin jedhamu. Najisa natti fakkaata bakkuma ati jirtu kana. Dhageeffadhu wanni akkasii hin jedhamu dhugaa dubbachuudhaaf ani suusii namatti taataatilee. Sin galchu isaa. La suusii namatti taata suusii namatti taata dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafuu dhiifama naa godhi waan dura dabre dhiifama naa godhiiti. Ka'i bahiin siin jedhe kabaja kee eegiiti. Laali Kanas kanuma akka ka'ii bahii jira, dabarsiin yookiin zayitii danfisee sitti naqa. Atama asii. Yookiin bishaan danfisee sitti naqa. Kabaja kee eeggadhuuti ka'i bahi. Otoo dhuma kana hunda hin godhin. Gara kee si giree. Deesi Maal irraa fagaate? gara kee maaliin si qaamiti? Gara kee maaliin si qaamiti? Kabaja kee eeggattee baatamu. Zayitii danfisee sii fida. As biluu dhufe dhugaa dubbachuudhaaf garri boon jiru. Asuma bulleedha. Yaani danfisii natti naqee jechuu jirti. Eetan asuma bullaa sin jiru wanni zayitiin atu bar dhugaa afaaniin jette malee na jaalattaan beeka. Sin jaaladhaa. Wallaa na jaalatta afaanumaan jette malee akka ati na jaalattu. Maraataa karaarra jaalachuu irra naa wayyuu La afaanumaan jette malee dhibbaan dhibba akka na jaalattu hin beeka jedhe. Eetan akka laata akkasitti as bullata. Awwallee maraataa karaa irra Daa'ima illee jaalachuu irra naa wayya. dhageeffadhu amma dhageessi daa'ima fudhadhuuti koottu eetan asii fataa jennee Haa, Daa'ima fidee dhufa. fataa jennee Daa'ima kan fidee dhufa. Kan deessinatti kennitamu. Mucaa gaa. Mucaa kami? Bakka ati kaattu fidi jedhe. Eetan akkasii fataa jennee ila ajaa'ibatti. Hin deemtamoo hin deemtatamu. Keessa bula as buluu dhufee jedhe. Kabajaan deemtamoo hin deemtu. As buluu dhufee si deemsa Ati sila harreedha kabajan jaalattuuti. Kabajni siin taatuumi. Ana waa'ee kabajaa dubbadhee as buluuf dhufee jedhe bara hundi biraan jiru. Eessa bulta manni mana abbaa keetiiti moo kan bultu moo hoteela seeti? Manni manni abbaa qaba. Manni mana odeen gaddatti wajji rafaa oolle akkasuma hundi biraa manni. Kan jaaladhee si faana rafee miti dheengadda. Adi rakkoon qabu ammallee amma yaani rakkoon qabu adiidha. Akkuma dheengadda sanii bulla. Kabajaan ka'ii bahinsii jechuu jira. Hayya dafi kanuma hunda godhaa ooline. Of ilaalchiftee? Akka Ka'ii bahi akka ati dhibee qabdu akka dhibee qabdu inni sun dhaqee marammarame. La marmaara hin jenne akka ilmoon garatti namni ilaalchiftee jedha. Ilmoo maali? Rabbi sirraa naa kennaa kanaan booda. Jechuun gaa booda ulfaa'ee garannaa fi maal ta'e jettee akka wannaan jenne nan sabanne bara. Kanaaf sin jedha. Laa akka dhibeen kennatti darbe immoo yeroo sana dhaqee marammarameen. Dhibee wayiitu hin qabu yoo ofii qabaatte malee dhibeen qabuuti. Kan akka saree gaana oliif gad deemaa yoo ooltu ana dhibee qabamoo si qaba. Nama utuu si faana wanni hin jedhu kanaan booda suma faana nyaachuu hin sodaata namni. Amma idan wajjin hin bullu. Kan irraa gadi bahi. La wajjin rafnu jedha. Kan irraa gadi bahiiti saroota shaara faana rafi. Wajjin rafnu jedha. Ka'ee bahiin siin jedhe kabaja kee eeggadhu bahi. Moo dirqamaan si baasa. Yaa wajjin bulla rabbi jedha. Takkitti mana guyyaa biraas Kan irraa bahi siin jechuu. Guyyaa biraas hin tuquutu idan wajjin rafnu. Hatarreedha ka'ee bahi. Ka'ee. Eessa bara guyyaa. Hin beeku ka'ee bahi. Haruma naa kadhata malee ta'u. Ka'ee bahi kan mataarratti cabsani ka'ee bahi. Kan mataarratti si cabsuun dadhabu. Kalas ba'uu beenaatummaan ba'e. Waan biraa yoo hin dadhabe kana sirratti cabsuun dadhabu. Ba'uu beenaatummaan ba'e malee hangar waan qabu yaa. Hin baatu ati. Kabajan beektu silaati. Kabajan si kadhachuun hin taatu misi. La asuma buluu fedha kalaas. Ati bultaan mana sii dhiisee deema gaa. Na wajji buluun fedha taanaani. Mana sii dhiisee deema. Buli. Yoo feete dhiisitu deemi malee. Si dhiisee deemani kalaas. Adi. Malee nama akka keetii faana buluurra of ajjeesuu dhumarra naa wayya. Du'umarra mara xaxxani. Edana wajjin bulla rabbi. Kabajni siif hin taatu si. Edana wajjin bulla sin edana tokkitti kan naa Nama birriirraa guurtee wajjin bultuu wallaaltee mi samoona kana isa dhabde. Kalaas takkitti qofa ulfaayidee kana booda ijoollee ta'e fudhate. Si miti kan na gorsusa. Kan inni teerumuuf irraa da'uu nan barbaada. Si miti garuu. Birri jira jettee ija hin babaasin. Birriin tokko hin jirtu tamaam. Meeshaa yoo tokko immoo warra ollaa iyyuu hin jiru. Meeshaan gurguradheettee illee hin yaadin. Waan baasa siyaa biraan hin ta'u. Yaa baasa maaliin sii kennaa miti deemiti shaararra taa'ee kadhadhu. Kadhata rakkataa. Misaallee nyaanne waan misaatti nyaanna. Deemi marzii nyaadhu kasummii nyaadhu. Anaa bara dirqin qabeessa hojii rafuu laalle. Ati immoo isa waa namatti gootee nama faana hin rafta. La be Rabbiyyuu hin sodaattu ati. La, beekuma- Rabbuu eessatti beekta sila nama rabbi beekutu Anama rabbi sodaata. Anama beekumaa yookaan ilmoo garasii hafaa hidhee sii sodaadhee taara malee yookaan dirqiin qabee amma lafaan irra harkisuu wallaalle. Maal lafarra na harkistaa miti. Maal lafarra na harkistaa. Hin baata maatama. 500 naa kennamu. Hin kennu. 500 dhiisiiti birrii 1 sitti hin kennu. 500 naa kennu barbaada yaani waan itti 100 sitti hin kennu. 500 dhiisiiti. 100tti sitti hin kennu. Barbaadu deemtee karaa rakka deemtee kadhatta. Hin baata moo hin baatu atama? Laan bahu feenan bee. Hin baatu? Eetan hojiin bulataa ilakke. Telefoonni koo. Eetan hojiin bulaa koo deebitaa. ሰው አገኝ ብዬ ስላጣው መሆኔን ማን ሰማልኝ ቀርቦ ከሚስጥር።